Hayyana kan jirtu kun eebbisaatee kidha kanaan dura airdrop hojii wal qabate yookiin cryptocurrency hojii wal qabate eebbisaatee ki telegramii irratti oduu adda addaa crypto hojii wal qabate isiniif dhiyeessina turreerra. Amma garuu yaada tokkoon qabadhee dhiyaadhee jira. Innis hojiin online yookiin airdrop hojii wal qabate kun qarshiinsa baay'ee miti. Dadhabbii isaatu baay'eedha malee percentii yoo baay'ate percentii dhibba keessaa percentii 10 duwwaa nuuf kennaatee jiru. Yoo tokenii 5,000 qabaatan maybe yoo baay'ate qarshii 1,000 faatti gurguramaa jechuudha. Akkuma kanaan dura argitanii baay'ee ji'a 2-3 ji'a 1 hojjetanii garuu qarshii 1,000 waan akkasii argattu. Amma garuu yaada tokkoon qabadhee jira. Innis online osoo walitti fufiinsaa fi karaa salphaa akkamittiin online irratti qarshii guddaa argachuu dandeenya sa'aatiidhaan yookiin guyyaa guyyaatti jechuudha. Innis namoonni baay'ee nama guyyaatti yoo sun taane sa'aatiitti $20 hanga $30 hojjechaa jiru. Iskiilii baay'ee xiqqoo ta'een jechuudha. Innis pilaatfoormii tokko jira. Pilaatfoormiin kunis Upwork jedhama. Upwork loogoo isaa akkuma asirratti argaa jirtanii jechuudha. Upwork kunis freelancing warra hojjetanii freelancing jechuun video editing ta'uu danda'a, graphics barreeffama barreessuu ta'uu danda'a. Dandeettii cimaa hin gaafatu jechuudha. Typing ta'uu danda'a, logo hojjechuu ta'uu danda'a. Gosoota iskiilii gosa garaa jira. Video tutorial ilaaltanii kan isin baruu dandeessanii jechuudha. Kana ilaaltanii Upwork kana irratti sign up gootu video irratti jedha akkaataa sign up godhatanii akkaataa accountii Upwork kana banatanii jechuudha. Sa'aatiitti $20 hanga $30 hojjechuu ni dandeessu. Airdrop dhaabaa isiniin jedhu garuu hojjedhaa isasi Upwork immoo hundumarra freedom qarshii isiniif kennuu ni danda'a amma ta'e jechuudha. Biyya kana keessatti namoonni baay'een irratti hojjechaa jiru. Upwork hojjedhaa isiniin jedha. Mee yaada keessan comment irratti naaf barreessaa. Eebbisaatee ki telegramidhaanis chaanaaliinis groupiinis jira. Achirrattis discuss gochuu dandeenya jechuudha. Dabalataanis online platformii garaa jiru kan guyyaatti qarshii $20 hanga $30 yookiin hanga $50 hojjechuu dandeessu haala iskiilii keessan irratti hundaa'e jechuudha. Mee yaada keessan naaf ibsaa comment irratti. Thank you.